Deemi, kara deema. Kai xiqqaa kai jeen, gurbaa saniin isa jeen. Deemi jeen. Aya. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayyee. وقوله لو Oh. Akkanan godhi، وقوله. وقوله. بل على قوله jennee jirraa mire usaabsaminudha. بل على قوله صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة ليبلغ الشاهد منكم الغائب jennee jir. Amma soo irkannaan kiyya hadiisawwan dadda'iifa waa'ee arba'iina darajaa isaa dubbatee jechuu kanaaf 40 hadiisa an hin keenye. Haaya, ammas jechuudha, irkannaan kiyya jecha ergama Allah irratti nagaa ramman isa irratti haa jiraattu. نضر الله امرأ. نضر الله jennaani حسن الله، Allah bareechu duuba، امرأ امرأ. Dhiirticha fuulaa bareechu yaayi, Allah dhiirticha fuulaa bareechu yaayi. Akkuma san gaa'isii Allahs akkanuma barattuuni akkasuma gaariidha, mafhuuma laqabaa jedhanii kuni jechuun hin kassasu qaayidaa isaa. Haaya، نضر الله امرأ، dhiirticha Allah سبحانه وتعالى haa fuula haa bareechuu, bareedumina fuulaa haa uffisuu Allaha dhiirticha duuba. Haaya, akkasana duuba, akka kana duuba gaafa dura fiqii qaraanu san, haaya, fiqii keessa dila turre san waa ifitti dibutti haajamna duuba. Ajaa'iba Rabbi, fuula kanatti namni baakuma kanaa deema, akkuma dhalatti namni, haaya, dhiirti tunis ifitti diddemna duuba. Ajaa'iba Rabbi, bar baakummaanuu namummaanuu dhureessuuf deema. Achi boodan eegaa hadiisa seennee haala nagaatiin waan takka ka ifitti hin dibne, fuulli kun akkanumas ifatu, akkuma nama dibate. Hanga hadiisaa quraanaa kan jidduudhaan hogguu hanga amata 8 takka lugatti achi bahu, wanni sun natti deebite ammas baarasiin sun. Haaya, barciqaa nuu bitaa. Barciqaan gaafa jiru tokko illee xixiqqishaa tokko akka ammaa kanaa miti. Amma ni ammayyaa ennummaa nuyi. Akkasitti ifit deebifne ammas duuba. Ifit deebifne duuba. Kanaafu inni du'aa'ii ergama Allah qaba yaada jedhamu qabna. Dhiirticha Allaha bareedummina fuulaa haa uffisu, fuula isaa bareechuu. Dhiirticha akkam nama jechuma dhiira teennaa dhalaa teennaa numa qabata, mafhuuma laqabaatii miti, dhiira bichatiin kassasamoo. سمع. سمع. Dhiirtichi sun, namichi sun kan dhagaye duuba, namni sun kan dhagaye yaaye. مقالتي. Jecha koo kan dhagaye duuba. فوعاها. Jecha koo kan dhagaye, jecha koo kan dhagaye yaaye, jecha koo kan dhagaye, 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 jecha koo kan dhagaye yaaye. فوعاها. Jecha kiyya san kan haffaze duuba. فأداها. Akeekkadhu dubbii، واحفظون وعلمون من وراءكم jenne، haa ليبلغ الشاهد jenne، haa بلغوا عني ولو آية jenne. فوعاها، isiisan kan haffaze duuba, qalbii waa qabaate duuba, jecha koo kiyya san kan haffaze, haffazee kan maanaa isii fahame, bareedee duuba, bareechee yaaye. فأداها. أداها. Isiisan kan geesse duuba. كما Isiisanii kan geesse, isiisanii kan geesse yaaye, isiisanii jecha koo kiyya san kan geesse duuba, jecha koo kiyya san dhagayee kan geesse yaaye. واحفظوهن وعلموهن من وراءكم kan geesse, kan geesse yaaye. كما سمعها. Ayyee, dubammaan tana gaariidha jeyyaaye, akkasan jechuudha. Haaya, jecha koo kiyya san kan geesse duuba, geessuun kun ni barsiise. Maal barsiise? Alfaazota hadiisaa san inni barsiise. Maal barsiise ammas? Ma'anaa hadiisaa sani maqaalatti nabi Muhammad sam hiikaa isiitiin ni barsiise. Haaya, akka ifii fayyadamee namni fayyadamu godhe, ifii isiidhan guutamee, namummaan isaa isaan guutamtee, nama jechuun kana gaa. Haaya, namni sunis akka guutamu godhe. Hayyee, akkuma duuba ergoolee duuba bakka sani warasaa ta'e duuba yaa'i kamaa sami'aa. Kamaa sami'ahaa. Akkuma isiisan dhagayetti kan geesse yaa'i. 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 Akkana jechuun, haaya, riwaayatun bil ma'anaan hin jirtu jechuudhaa miti jedha. Riwaayatun bil ma'anaan hin jirtu jechuudhaa miti jedha. Gaaf tokko Abdullah ibn Mas'uud fi waa hedduutti jira hadiisa Xabraanii keessatti illee, yoo gartanii sanii gartee kalimaanni kun isin jala alfaazni kun badde illee, haaya, ma'anaa isii san geessuu dandeessan kan jiru hayyamaa jira duuba. Hayyamaa jira. Inni kun immoo, haaya, akkasumatti yoo taate malee ma'anaan odeessuun hin jiruu akka ja'amuu nutti fakkeessa duuba. Kanaafu jechuudha, akkuma dhageetti isii san kanii geesse jechuun min gayri ziyaadati walaa naqsiyyaay, min gayri ziyaadati walaa naqsiyyaay, ifii ta isaa itti ida'uudhan maletti duuba, tiyya duuba irraa hir'isuudhan maletti jechu malee, riwaatun bilmaanaa walitti hin buutu adillaa saniin jechuudhan araara goona jir. Thumma min al-ulamaa'i. Gaaf tokko haakazaa sami'ta rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam je'eeti akkasani duuba haakazaa sami'ta rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam jedhaniini Abdullah ibn Mas'uud illee gaaf tokko Abbaa Hureyralleen jedhan yaa'i haakazaa nahwahu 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 mislahu osuma ji'uu jarri boo'ee gaggabe duuba. Asaabonni lamaan. Bakka bakkatti bara majlisa majlisatti gaggaban duuba. Darasaan namicha gaafate san ajjeefnu malee. Sheekuma irraa qaraanu gaafiin isaa fitinaatti fiddee nurraa gaggabsitee mire. Qaraatii dhabanii mire. Namichuma kana ajjeefnu malee. Akkasitti egaa hogguu isaan darasaa san hidhaa hidhan. Asaabonni lamaan bayyanatan. Hoo maali maa tumtan? Bar waan malee si gaafatee egaa qaraatii dhabneenne. Qaraatii nuruu egaa qolabbaa fitinaadhaa jenne. Akkana goone yaad. Yaa akkasii miti, sirriidhaa miti. Natti dhagamte jedhe duuba. Bar itti dhagamte duuba. Itti dhagayamte duuba yaa'i. Wanni rasuula namatti dhagayamti yaa'i. Isaan dhiisi numattuu dhagayamti yaa'i. Thumma min al-ulamaa'i. Haaya, namni tokkollee musiibaa akka tiyyaatiin hin tuqamne jedhe rasuul alayhi salaatu wassalaam. If jabeessina malee baga dubbiin dubbii jabaa. Haaya, musiibaa akka tiyyaatiin hin tuqamne jedhe. Musiiban tiyya tun musiibaa cufaa'uu nama sabbarsiifte jedhe. Dhuga nu sabbarsiifte yaa. Eh? Dhugaa nu sabbarsiifte. Haaya. Gaafa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam addunyaa tanarraa deeme, wanti qaraatii maaltu jira ifiifuu kute. Eh? Yoo immoo jaartiin, yoo ammoo abbaan yookaan haati haduutu taate, guyyaa san qaraatii jira jedhanii san kara keessatti. Musiiba Rasuulaa ni laaffiftee bara. Akka waan musiibaan ta'inii takkatti ilaalle san hin ta'in. Summa min al-ulamaa'i. Thumma min al-ulamaa'i. Eeganaa ulamaa'u tarraa ni jira yaa'ii. Man jama'a arba'iina. Nama walitti qabeetu jira duuba. Al-arba'iina. 40 hadiisaa ka walitti qabeetu jira duuba. Fi usuuli diini. Hundawwan isiinuu diinil islaam taate keessatti, bu'uurawwan isiinuu diinil islaam taate keessatti, jammu aslin ka jennu sani asaasa fi jechuun qaa'idaa fi maa yubnaa alee ghayruhu ka jennu kana, hundawwan isiinuu jechuun diinul islaam taate keessatti, waa'ee aqiidaa, waa'ee toohidaa keessatti, waa'ee nubuwwummaa keessatti, waa'ee hashrii fi nashrii keessatti, albaashee albaasi wan nushuuri akka juusan yaa'ee. Wa ba'duhum. Aaya Bihaqinuu kitaabni isaa tokko akkas jedha. Akkasii warra wali qabee jira hadiisuma 40 waan san dubbatu yaa'ee. Haya. وبعضهم Gareen isaanii في الفروع. Fil furuu'i jechuudha. Masaalawwan fiqiyyaa keessatti walitti qabe duuba. Masaalawwan fiqiyyaa keessatti walitti qabe. Masaalawwan fiqiyyaa keessatti walitti qabe. Kaakaamoleen adda addaa irraa fuudhamu keessatti walitti qabe yaa'ee. وبعضهم Amantaa tanaan usuula fi furuu'a jechuun kunis hin jiru ni jedhanii inni immoo hubatee hin jiru natti fakkaata. Silaan maqaa biraatiin maqadhaa biraatiin dha'uu qabaa je'eetiin silaan ani yaada karuu darbe waan darbe haa. وبعضهم Warri akkas jiru nutti fidadhaa jea. Allaaman Shookaanii jedhee namu waa argaa jira dhiirti duuba hubataate jirti duuba yaa'i. Edaayyoo amantaan akkana jette malee ja'u akkana jechuun hin ta'u. وبعضهم gariin isaanii duuba. في الجهاد. Waa'ee jihaadaa keessatti wali qaban yaa'i. 40ni hadiisaa suni duuba. Waa'uma jihaadaa fadluma jihaadatti dubbata qitaala kuffaaraa kana yaa'i. وبعضهم Gareen isaanii yaa'i. Waa'ee zuhudii keessatti wali qabani. Hadiisawwan zuhudii dubbatu duuba. Darajaa zuhudii kan dubbatu. 40 zuhudii keessa wali qaban yaa'i. وبعضهم Gareen isaanii gariin ulamaa'ota sanii duuba. في الآداب. Jamu adabin ka je'an kana yaa'i. Adabni الخصال المحمودة ka jennu kana. لأتمم مكارم الأخلاق kan jedhu kana yaa'i. Nama لأتمم مكارم الأخلاق. Haaya kamma gurbaan ju amaraa jechuu kana takka gartee hadiisa asaabaan eenyu. Hadiisni sadarkaa kamirra jira. Nama dubbatuu dhiisiti. Nama hin geessuti. Tarnaqqeen kun ija hadiisni sadarkaa siwilizaati irra jira. Akkasani duuba adaabawwan keessatti jechuudha jeeyyaay. Baaba jaha kaayiti jaan sanirraa waa'ee adabaa jiraa miree jaami'a san keessatti hogguu dubbatuun baana. Haa Hafiz Ibn Hajar matni bulwaa keessatti akhira irratti hin baane xiqqii booda. في الآداب jechuudha. Adabawwan keessatti warra kaayetu jira. Haalawwan hogguu isii dalaganii isiidhaan namni faarfamu makaarima akhlaaqaa keessatti 40ni sun cuftinuu sanuma ka dubbattu yaa'ee. وبعضهم Gareen duuba ulamaa'ota في الخطب. Gorsawwan keessa wali qaban duuba. وكلها Gorsawwan keessa wali qabani gorsa jummaa faa akka ta'u kan iidaa lamaanii faa akka ta'u kan sisqaa faa akka ta'u kan kosoofaa faa akka ta'u duuba waa'ee gorsa kanaa wal qabsiisanii 40 kaayanii duuba yaa'ee. وكلها Khuxab jechuun jamu khuxbatin jee khuxbaa jechuun كلام يلين القلوب jenna. Kan qalbii kanaan amma qalbii namaa laaffisu yaa'ee. Eega laafanii namni gaa booye boodan akka baalee tokkotti itti micciirtu dubbachuu boodan. Bari irraa waraabanii garee wanti sun turtuudha. Haaya namni booye aalamni namaa dhiiraa dhalaan. Eega namni akkasitti qalbii laafe kashaqiyyi ashqiyaani keessa hin jirre ummatoonni jechuudha gaammaan tan akka sossoo'e boodan nuti wanni barbaannu hanqana laaffisuu kana barbaannaa mire achi boodan irraa dhaabuu qabatu. Itti musawwiree barin akka godhuuf Oromoon sun maraatte itti gaafatamaa banni kassasna. Kassasna. Aya. Aya. Hawaasni keenyaa baan. Wallaahi baraka. بشيرا ونذيرا jennaami hogguu akkasitti wanni goote booda booda laal akkasitti namni rabbii jecha boo'e jettee akkasitti na ixaaf. Dhayxee irraa buqqaaf takkatti. Haaya gammaduu qabdani jettee hanga namni sasseeqaa koflutti. Amma amma jabaa dhufee amma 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 nu wayyeessu jira fakkaatti biyya amma jirutti namni gamana deebi'a. Ittuma musawwiree bar namichi guutiin rabbii numa dhufte. Maalitti jarri sun maraatee qolumata qabnee achii fuune. Haa. وكلها Ijaa'iba qaba. وكلها. وكلها وكلها jechuun cuftee siituu duuba. مقاصد صالحة. مقاصد صالحة yaaboo جمع مقصد. مقصد. Cufti isiitu jechuudha. Kulluhaa cufti isiitu. Cufti gaa waa'ee meeqa gaa usuuliddiin akka inni jetti furuu'a jihaada sadii, zuudii afuri, aadaabii shani, khuxabaa jaha. Cufti isiitu maqaasidu saalihatun. Maqaasidu saalihatun. Hamilawwan gaarii taate. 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 Ghayra laaqili hogguu ta'e dubbiin akka kana yaa'i. Waazwaaju muxaharaa jenna. Muxaharaatu way jetta. Okolluhaa cufti isiitu duuba. Maqaasidu saalihatu yaa'i. Hamilawwan gaggaarii taate. Hamilawwan gaggaarii taate yaa'i. Radiyallahu. Allaha duuba jaalatu duuba. An qaasidiihaa. Ani tan ammaa naaminii godhe gaayi. Tanaafi waan dur jechu ji ufirraa dhiise yaayi. Du'aa'ii ranii firraa dhiise khabaran godhe. Radiyallahu Allaha jaalatu. Hayyee. Allah duuba jaalate Allah jaalatu Allah jaalate yaayi an qaasidiihaa. An qaasidiihaa. Hayyee namoota isii sana miilerraa yaayi. Namoota isii sana miilerraa jechuudha. Allah duuba jaalatu maanaa miniitin aniif irraa godhaa jira. Allah duuba jaalatu warreen isii sana miilerraa maqaasida saalihaa sani warreen imaammatichi keessa ti kaaye sanirra Allah duuba jaalatu warreen isii amiilerraa yaayi. Waqad ra'aytum. Inni immoo maal barbaade yoo jenne ani immoo dhuga dubbannaa taana hadiisawwan bittinnaawaa taa'e ka heerowwan adda addaa dubbatu 40ni sun 40rrallee firii lama ida'ee 42 godhee bifa akkasiitiin kaa'uun barbaade kitaaba kophaa unoolaan akka isaa kophaa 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 unoolaan akka quraanatti kophaa taphe irbee wallaahi bareedduudha moo bareedduudha goote waan takka jalatti wama takka walitti guuraa oolurra haaya 40 eega ta'e haaya umuuma adillaa kanaatiin eega itti xiyyeeffate hadiisotii ahkaamorii adda addaa qabdu cufti isiidha bifa saniin kan gosa gosa bifa saniin haaya kaa'uun bareedaadha jennee irraa laalla dubbii bareedduu haasee jechuudha akkuma kalaama khaaliqa akkuma qur'aana akkuma hadiisawwan kaani waan adda addaa dubbatuudhaan bifa kana godhuun isaa kun haalan bareedaadha jennee laalla. Waqad ra'aytum. As as as. As as as.